Fayyaar kan fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Odeessaalee keenya kan guyyaa irraa qabannee jirra. Qopheessee dhiyeessuun kan isin faana turan Bunnaa Waabee Qote. Isinis hanga xumura sagantaa kiyyaatti akka na faana turtan kabajaan isin affeera. Waraanni bilisummaa Oromoo miseensota haaraa leenjisiisaa ture eebbisiisuun himame. Wallagga Ba'aa Naasibuu Sireetti namoonni nagaan 18 waraana faashistii PP ajjeefamuu fi hedduun madaa'uun dhagahamee jira. Eertiraan daangaalee Itoophiyaa baadimmee fi lafa wal falmisiisoo ta'e keessa waraanni ishee akka jiru amantee jirti. Haaromsa caasaa yoo hin godhin balaa jijjiirama qilleensaatiin dhufu jalaa ba'uun hin danda'amu jechuun World Bank beeksisee jira. Kunneen hangafoota oduu turanii irra deebiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Waraanni bilisummaa Oromoo miseensota haaraa leenjisiisaa ture eebbisiisuun himame. Waraanni bilisummaa Oromoo miseensota isaa leenjii waraanaa fi saayinsii biroo fudhachaa turan eebbisiisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo dargaggoota hojii badii mootummaan PP isaan irratti dalaguu baqachuun gara mooraa leenjii waraanichaa dhufuun leenjii loltummaa fi saayinsii adda addaa fudhachaa turan eebbisiisuun mooraa qabsoo Oromootti makee jira. Loltoonni eebbifaman kunneen adaraa fi amaanaa uummanni Oromoo isaan irraa qabu kabajuun gatii barbaachisaa ta'uu hundaa baasuun wabii Oromiyaa akka ta'anis waadaa seenanii jiru. Wallagga Ba'aa Naasibuu Sireetti namoonni nagaan 18 loltoota mootummaa PPtiin ajjeefamuun himamee jira. Qoreen ajjechaaf qondaaltota murna bilxiginnaan leenjifamanii ummata nagaatti bobbaafaman duula daguggaa sanyii raawwachaa jiran itti fufuun lubbuu namoota nagaa balleessaa jiru. Haaluma kanaan godina Wallagga Ba'aa Naasibuu Siree bulchiinsa magaalaa Bujuraa keessatti jiraattonni gandoota baadiyyaarraa gara gabaa deemaa turan namoonni 18 loltoota PP'n ajjeefamuu fi kanneen madaa'anis hedduu akka ta'an jiraattonni himaniiru. Akka jiraattonni jedhanitti bakka namoonni daldalarra jiranitti dhukaasa banuun namoonni kunneen akka ajjeefaman ibsaniiru. Namoota ajjeefaman keessaa kan maqaan isaanii nu gahe Mirreessaa Mitikuu ganda qotee bulaa Damee Ceekkaa, Fayyisaa Margaa ganda Biceeruu Makkanniisaa akkasumas Yoonaas kan jedhamu dabalatee namoonni nagaan 18 akka ajjeefaman himanii jiru. Eertiraan daangaalee Itoophiyaa baadimmee fi lafa wal falmisiisoo ta'e keessa waraanni ishee akka jiru amantee jirti. Mootummaan Eertiraa naannolee wal dhabdeen daangaa Itoophiyaa irratti argaman kan akka baadimmee lafa bara 2000 walii galtee Aljeers booda wal dhabdee ta'e to'achuuf yaada akka qabdu beeksiftee jirti. Ibsi imbaasiin Eertiraa UK fi Ayirlaanditti argamu guraandhala 28 bara 2024 baasee akka jedhutti wal dhabdee waggoota lamaaf kaaba Itoophiyaatti uumame dhuma bara 2022 xumurame irraa jalqabee naannoon daangaa kun to'annoo loltoota Eertiraa jala galee akka jiru amananii jiru. Mootummaan Eertiraa baadimmee fi naannoleen wal falmisiisaa ta'e fiixee kaaba Itoophiyaa irratti argamtu waliigaltee Aljeersiin booda qaama Eertiraa ta'uu isaa himee jira. Abiyyi Ahmed dabalatee qondaaltonni olaanoon mootummaa Itoophiyaa jalqaba irratti gabaasa Eertiraan waraana waggaa lamaa keessatti hirmaachuu ishee kan morman hoggaa ta'u erga waraanni kaabaa waliigaltee Piriitooriyaan dhaabbatee booda immoo mootummaa Itoophiyaa gargaarree wayyaanee cabsineera jechuun Eertiraan amantee jirti. Lola kaabaa miidiyaaf cufaa ta'uun geggeeffame keessatti loltoonni Eertiraa lammiilee Tigraay hedduu jumalaan ajjeesuu fi yakkoota gudeeddii raawwachuu isaanii dhaabbileen namoomaa hedduun himaa turaniiru. Loltoonni Eertiraa kunneen yakkoota namoomaan alatti yakkoota saamichaa raawwachuun industiriiwwan naannoo Tigraay guutummaan saamuun gara Eertiraa geeffachuun isaanii ni yaadatama. Lammiileen Tigraay mootummaan Eertiraa fi Isaayyaas Afwerqii fallaanaa fi burcuqqoowwan shaayillee otoo hin hambisin nama saamuu jechuun baacaa jiru. Godina Qellem Wallaggaa Anaasayyoo keessatti qeerroon tokko loltoota mootummaatiin ajjeefamuun himame. Waraanni sirna nama nyaataa PP lubbuu ilmaan Oromoof naasuu hin qabne godina Qellem Wallaggaa Anaasayyoo keessatti qeerroo tokko ajjeesee jira. Gareen faashistii PP kun kaleessa bitootessa tokko qeerroo maqaan isaa Qalbeessaa Shifarraa jedhamu galgalarraa toora sa'aatii 4tti Anaasayyoo ganda riphaa guutee bakka Shuumee jedhamutti mana isaa keessaa gadi waamuun rasaasatti roobsanii ajjeesanii karaa irratti gatuu beekamee jira. Qeerroon kun nama hojii dhuunfaasaa hojjetee jiraatu malee tuttuqaa siyaasa kamirraayyuu walaba ta'uusaa namoonni naannichaa dhugaa ba'uu danda'aniiru. Loltoonni mootummaa adaba hin qabne Oromoo gogsuuf ol deemtota ajjeesuurraa duuba jechaa hin jirani.
Haaromsa caasaa yoo hin godhin balaa jijjiirama qilleensaatiin dhufu jalaa bahuun hin danda'amu jechuun World Bank beeksisee jira. Dhimmi jijjiirama qilleensaa yeroo dheertuuf tuffatamaa ture kun osoo yeroon hin darbin biyyattiin haaromsa caasaa cimaa ta'e uumtu malee dinagdee Itoophiyaa quncaraa jiru fooyyessuun hin danda'amu jechuun baankiin addunyaa beeksisee jira. Baankichi gabaasa haala qilleensaa fi misooma Itoophiyaa ilaalchisuun kibxata darbe Ayyaana Reejensiitti ifoomsee jira. Ogeeyyiin waajjira isaanii jala jiran baankii addunyaa fi dhaabbilee biroo waliin ta'uun gabaasa kana qopheessuu isaaniitiin Ministeerri maallaqaa Ahmad Shidee fi Ministeerri karooraa fi misoomaa Fitsum Asaffaa irratti argamanii jiru jedhame. Haaromsi dinagdee fi caasaa yoo hin jiraanne dhiibbaa jijjiirama qilleensaa hamaarraan kan ka'e Itoophiyaatti iyyummaan akka malee ol ka'utti akka jiru akeekkachiisanii jiru. Xiinxalli baankii addunyaa kun fooyya'insi caasaa uumamuu dhabuun waggootaan 25 itti aanan keessatti lammiileen Itoophiyaa miliyoona 3.7 dabalataan hiyyummaatti kufuu akka danda'an akeekkachiisee jira. Sadarkaan hiyyummaa dhibbeentaa 1.7 dabaluu kan ibse baankichi haaromsi yoo taasifame garuu dhibbeentaa tokko gaditti to'achuun akka danda'amu ibsee jira. Itoophiyaan yeroo ammaa kana biyya gaanfa Afrikaatti uummanni miliyoona 3 gargaarsa nyaataa atattamaa itti barbaadanidha. Dhaabbileen idil addunyaa beelli hamaan biyyattii weeraraa akka jiru akeekkachiisanis mootummaan Itoophiyaa garuu ofii keenyaa quufnee qamadii biyya alaatti erguyyuu eegalleera jechuun deebii joonjaa kennaa tureera. Mootummaan akkasaa jedhuyyuu malee miidiyaaleen idil addunyaa bakka beelli jira jedhame kana seenanii gabaasa akka hin hojjenne dhorkee jira. Manni murtii federaalaa mirga wabii qondaala ABO obbo Battee Urgeessaa dhorkachuun gabaafame. Manni murtii magaalaa Finfinnee dhaddacha geggeesseen mirga wabii dhorkuun guyyoota dabalataa poolisiin obbo Battee qorachuuf gaafate keessaa guyyoota 5 ayyamee jira jedhame. Qondaalli ABO obbo Battee Urgeessaa gaazexessaa Faransaay Antoine Galindo waliin torban darbee to'annoo jala ooluun isaanii ni yaadatama. Erga to'atamanii guyyaa sanbata darbee lamaan isaaniiyyuu mana murtiitti erga dhiyaataniin booda gaazexeessaan Faransaay kamisa dheengaddaa murtee mootummaan hidhaarraa hiikame biyyaa ba'uusaa abukaattoon isaa BBC'tti himanii turaniiru. Obbo Batteen kaleessa yeroo lammaffaaf mana murtii dhiyaatanii guyyaa qorannoo dabalataa 5 kan irratti kenname ta'us poolisiin garuu guyyaa qorannoo 14 gaafachuun isaanii yaadatama. Dhaddacha kaleessaa irratti shanee fi faannoo qindeessuun Finfinnee keessatti okkora uumuuf gaazexeessichi immoo akkamiin akka gabaasu tarsiimoo baaseera jechuun poolisiin mana murtiitti himeera. Poolisiin dabaluunis shanee waliin hariiroo akka qabu ragaa waan argachaa jirruuf ragaan bilbilaas qoratamaa waan jiruuf guyyaan qorannoo 14 naafaa kennamu jechuun gaafatee ture. Gama biraatiin poolisiin yakka sobaa obbo Battee ittiin himatu barbaadaa jira jechuun abukaattoon obbo Battee Urgeessaa dubbataniiru. Dhimma qorannoo bilbilaa ilaalchisee bilbilli obbo Battee harka isaanii akka hin jirree fi harka poolisii akka jiru ibsuun wabiin dhorkamuu akka hin qabnes himaniiru. Manni murtii gaaffii bilbila qorachuu poolisiin kaase simachuun akeekkachiisa waliin yeroo xumuraaf guyyoota qorannoo 5 eeyyamuusaa abukaattoon obbo Battee Urgeessaa BBC'tti himaniiru. Mootummaan Itoophiyaa namoota ilaalcha siyaasaa isaaniitiif to'annoo jala oolchuun rakkisuu barbaadu kamuu maqaa daabboo bilisaa shanee jedhutti maxxansuun himachaa jira. Himata obbo Battee kan adda godhu immoo al takkaa qaamota ilaalcha siyaasaa wal faalleessu qaban shanee fi faannoo deeggarta jechuun himatamuu isaaniiti. Seenaa hidhamtoota abbootii siyaasaa Oromoo keessatti faannoo deeggarta jedhamuun kan himataman obbo Battee Urgeessaa qofa. Gareen fiinxaleessaa faannoo daangaa Oromiyaa cabsuun haleellaa raawwachuun himame. Gareen fiinxaleessaa Amaaraa kun Shawaa Kaabaa Aanaa Darraatti guyyaa har'aa haleellaa banuun dhagaamee jira. Bulchiinsa Aanaa Darraa keessaa caasaa kan qabu gareen faannoo guyyaa har'aa ganda Sarakullaa bakka Ceekkaa jedhamutti uummata irratti dhukaasa banee jiraachuun himamee jira. Caasaan mootummaa Oromiyaa hidhannoo qabuun daangaa Oromiyaa tiksuu dadhabuun gandoota baadiyyaa keessa deemuun dargaggoota meeshaa maleeyyii ajjeesaa jira. Ayyaanni kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Niitoork odeessaaleen keenya kan guyyaa irraatiif qabanne kanneen hangasii turanii qopheessee dhiyeessuun kan isin faana ture ana Buunnoo Wabeekooti. Isinis qophiileen keenya yeroo hundumaa akka isin bira ga'aniif toora YouTube Gullallee Miidiyaa Niitoork karaa Facebook, YouTube fi Telegram subscribe, like, follow akka gootan gamanumaan isin affeerra. Waan daawwattaniif galatooma.